Taphichaan Liverpool mo'amuu yoo baannan shaampiyoonaa akka ta'u beekuun gara Anfield Roaditti kan qajeele. Yeroo garichi gara istaadiyeemichaatti qajeelu deeggartoonni garichaa haalaan beekaman magaalaa Liverpool keessaa naannoo istaadiyeemichaatti sirna gammachuu guddaan simataniiru. Deeggartoonni istaadiyeemii seenanis faaruu Liverpool You Will Never Walk Alone haalaan sagalee guddisuun odoo taphichi hin jalqabamin dura miira waancicha fudhachuutiin sirbaa turani. Taphichi jalqabamee haala eegameen odoo hin taane goolii galchuun dursa kan qabate garuu Tottenham Hotspur goolii taphataan duraanii Liverpool Dominic Solanken mataan itti bu'ee galcheen. Ta'us kubbaa Dominic Soboslai mijeesseef Luis Diaz daqiiqaa 16 irratti galchuun wal qixxeesse. Daqiiqaa 8 booda immoo shaampiyoonaan addunyaa Alexis McAllister fagoo irraa dhiitee galchuun Liverpool akka dursu taasise. Koodi Gakpoonis daqiiqaa 10 booda dabaluun haala adda ta'een gammachuusaa ibsateera. Boqonnaa booda immoo Mohamed Salaan afraffeesseera. Mootii Egypt jedhamuun deeggartoota garichaatiin kan leellifamu Mo Salaan goolii Premier League garichaaf galchee fi kophee warqii akka badhaafamu eegamu 28 ga'ateera. Tottenham Hotspur with 4 back. Salah, could this be the moment? It certainly is! Mo Salaan goolii lammataa galchuuf akkuma bira ga'een taphataan Tottenham Destiny Udogiin ofirratti galchuun warri diddiimotaa 5-1 irra aanani. Liverpool bara 2020tti yeroo liigichaan shaampiyoonaa ta'ee turetti weerarri vaayirasii kooroonaa waan tureef deeggartoota wajjin gammadee sirbuu hin dandeenye. Kaleessa galgala garuu gammachuu fi sirba waggaa 35 dura turetu irra deebi'e. Arne Slot baruma jalqabaatti garicha shaampiyoonaa taasisuu isaatiin leellifamaa jira. Odoo barri wal dorgommichaa hin jalqabamin dura Manchester City fi Arsenaalitti aanuun tilmaama shaampiyoonummaa sadarkaa sadaffaa argatee turullee Liverpool waancaa Premier Leaguichaa 20ffaa mirkaneeffateera. Kanaanis morkataa isaa cimaa Manchester United wajjin wal qixxaateera. Waancicha yeroo lammaffaaf Liverpool wajjin kan fudhate dursaan garichaa Virgil van Dijk Liverpool addunyaarraa kilaba bareedaadha jechuun shaampiyoonummaan akka garichaaf malu hime. Waancaan tapha xumuraarratti kan kennamuuf hoggaa ta'u kana booda Arsenaal fi Chelsea dabalatee taphoota afran hafan Liverpool wajjin gareewwan taphatan simannaa kabajaatiin dhaabbatanii harka rukutanii fi simatu.